Ani jireenya koo baxabbaxamee jireenya kee hin sirraatan hin yaadin. Ani waan jireenya kee hin baxabbaxin. Bakka ati deemte hundumattuu akkan si faana jiru beeki. Hashamaa harka fuunee hordoftoota yuutuubii tiikiidha. Nagaan bakka jirtanitti isiniif haa ta'u. Har'a baay'ee haasa'uu hin barbaadu. Sammuun koo baay'ee jeeqameera. Jireenya koo baay'ee jeeqameera. Wanta tanaan dura narratti ta'aa ture akkuma agartanii. Innaa bakka hirriba dhabeera. Rafeen bulu. Jireenya koo baay'ee baxameera. Innaa akkuma isin ilaalaa turtanidha. Bilooni waan ishiin jechaa turte, waan ishiin godhaa turte, waan irratti raawwachaa turte. Ani waan ani ishii jaaladhuu fi nama kana waan gaa'elaa barbaaduu fi waan ani ishiidhaaf jedhee waan baay'ee ta'uu barbaadu ture yaadni koo. Ishiin garuu waan kanarra dabartee naarrasaallee turte. Innaa akkani keecha dabarteetillee na kabalaa turte. Innaa waan jedhee dubbadhu hin qabu. Baay'ee itti miidhameera. Baay'ee sammuun koo waanuma godhuu wallaalee. Innaa waan kun immoo wanti kun akka ta'uuf kan hojjechaa ture harki Joon akka keessa jiru dhibbatti ergixanyaadha. Maaliif ani waan kana akka inni naaf hojjetuuf maleedha. Akka inni waan kana naa qajeelchuufan itti himaatu. Akka inni waan kana haala naa mijeessuufan itti himaatu. Malee daarektii ani isheetti dubbachuu wallaaleetii miti. Yookaan immoo daarektii dhaqee itti himachuu wallaaleetii miti. Garuu hiriyaadha. Hiriyaan lubbuudhaan immoo waan hundumaa walitti mataa ture. Inni akkatti nagana jedhee yaanne. Waan sana itti himuun koo waan sana na hubata jedhee tan yaadaa ture. Inni garuu ana jala garagalee akka ishii waan kana jettu, akka ishiin na arrabsitu. Namni yoo nama kadhate illee haga qaba. Ani garuu baay'uma ishii kadhachaa ture. Ishiin garuu na hubachuu hin dandeenye. Innaa wanta kana immoo akka ta'u kan godhe Joodha. Ani immoo Joon baay'izawee waan kana irratti waan dubbachuu barbaadu nama amanuu ni barbaachisa. Jireenya kee keessatti tokkoof tokko wanta ati gochuu qabaattu hojii keeti. Hojii kee hojjetadhu. Hojii keetiin ala wanti biraa wanti jireenya kee baxabbatuu danda'an jireenya keetitti fidi. Jireenya keetti gaafa fiddu akka koo kana taatu. Ani Joon amanee itti gochaa ture waan hundumaa akka inni naaf raawwatu akka inni waan kana haala naaf mijeessu. Inni garuu ana jala garagalee waan kana irratti raawwate. Ani kana booda murteessa. Inni waan kana guutuu narratti raawwate. Duras ani ittiin deeme. Isaantu natti dhufe. Isaantu jireenya kootti dhufe. Isaantu natti seene. Ani nama hojiiti. Nama hojiitan ture. Har'a immoo isaantu kunoo dhufee na tuqe. Ana immoo nama na tuqe. Nama na tuqee to'ana jireenya kana nagee dhiisuu hin barbaadu. Tasuma Joon immoo na dhagee sirriitti. Na dhagee. Akkuma jireenya koo baxabbatte kana akkuma sammuu koo baxabbatte kanatti ani waan jireenya kee hin baxabbaxin. Bakka ati deemte hundumattuu akkan si faana jiru beeki. Bakka na dhageessaa miti. Ani gaaddidduu kee taasisti ta'an jireenya keetti siifan dheessa jireenya kee naa agarta. Jireenya siifan hafasee. Anaa miti kan si tuqe duras kan si tuqe kan na tuqe sii jireenya kootitti kan dhufe sii an nagaanan jiraachaa ture. Situ jireenya koo seenee jireenya koo baxabbaxee. Ani jireenya koo baxabbaxamee jireenya kee hin sirraatan hin yaadin. Waan tanaan duras waan na goote hin dagatin. Tanaan duras qaaliyyee akkanarraa fudhattee beeka. Isaanuu jireenya koo baxabbaxame isaanuu irra si darbeera maaliif hiriyaa koo waan taateef waan si jaaladhufan. Kanan sitti deebi'e. Ati waan san hundaan irratti goote
Waan san hundaan irratti raawwatte har'as deebitee harattee nagadda. Har'aan booda anaafati hiriyaa osoo hin taane anaafati diina walitti ta'a kana booda. Ana xiiqii naanii jedheen ani waan jireenya kee baxabbaxee hamma ati du'a hawwitutti yoonan jireenya kee hin baxabbaxee na agarta dhugaa rabbi. Si biraan bakka kamittuu hiriyaan koo lafaa keetii miti waan kana kan dubbatu. Beeka isarratti illee waan godhaa turte beekaa. Waan raawwachaa turte beekaa. Jireenya isaatis akka baxabbaxaa turte beeka. Garuu tarii hin sirratta jedhee tan si eegaa ture ani. Ani bakka nama taata jedhee tan si eegaa ture. Ati gantuu akka kanaa yoo akka taate immoo hin beekeen. Mucaan jaalateetii miti kan akka taase. Jaalateetii miti kan akkatti si hammeesse. Kanaafuu naa agarta. Joo. Ani xiiqin nan beekne jechuudha. Ana nan beekne sin agarsiisa ammoo eenyummaa koo. Yeroo dhiyootti si agarsiisa ammoo. Kana booda jechuudha. Kana booda. Wanta si akeekkachisuu jiraate sirriitti viidiyoo kana dhaggeeffadhu. Biloo biratti si argee taana. Tasuma jechuudha. Tasuma jaalalaan ishee biratti si argee taana. Na amani. Jireenya kee tan abbalaasha. Lubbuu keetu haga baasuu duras. Naa agarta dhugaa. Waan hammanaa kana anarratti goote sirratti gaafa ta'e agarta waan ta'u. Innaa jaaladheetii miti wanta akkatti na haasofsiisu aareetanii baay'ee saaruun barbaadu. Baay'ee haasawuun barbaadu. Garuu bakka gochi inni raawwachaa jiru gochi inni gochaa jiru oovarii nama aarsa. Baxaamitti namaan ganamuu jechuun namaan lapheen namaa cabuu jechuun baxaamitti ulfaata. Maaliif nama jaalatte tokko nama abdii irratti godhatte tokko dhabuu jechuun baxaamitti ulfaata dhugaa. Innaa isa kana akka dhabuuf kan na godhe Joon. Isa kana immoo jechaan dhabeessaaf waanan dubbadhuun dhabe kuusaafan gochaan inni raawwachaa ture ko jechaan ittiin ibsuun qabu. Baxaamitti bakka oovarii baxaamitti inni namummaa keessaa nama jedhee yaadu ani isaa. Ani inni diina koote amma inni bakkan isaa arge hundumattuu jechuudha. Oduu ilkaan isaa irraa yaasee dasne jedha. Jireenya namaa diiguun maal bu'aa qaba? Namni hagana diina walitti ta'a? Nan argine jechuun nan beekne inni. Cal jechuun kan koo zim jechuun kan koo wantoonni raawwataman kun hin sirratan. Tarii sirrachuu danda'anii jedhee tan yaadaa ture. Wanti inni godhaa jiru tarii nama waan ta'eef sirrachuu danda'a jedhee tan. Namni jireenya ilma namaa keessatti kan yaada isaan jijjiiran reeffa qofa jedhee tan yaada. Garuu namnis yaada hin jijjiirratu. Argeera ammaan. Nagayeera ammaan. Namaaf jiraachuun waan namaatiif jedhee dhiphachuun nagahee. Hagaa irraa namaaf jedhee tan miidhamaa ture. Namaaf jedhee tan waan hin barbaanne keessa seenaa ture. Namaaf jedhee tan namaaf waan gaarii gochuun hangana erga nama dhoofe. Namaaf waan gaarii yaadu hammeenya ergatti fakkaate. Namaaf waan gaarii goote namni hammeenya erga si deebise namaaf waan gaarii gochuun hin barbaachisu. Maaliif hin miidhamta jireenya keetu baxabatama jireenya keetu. Anarraa akkatti waan jechuun kootu maatiin koo waan kana oduu dhagaanii hagam akka dhiphatan. Obboleewwan koo waan kana agartee riiskii akkamii akka fudhatan. Waan kana hundumaa baasuun barbaadu. Waan isaan tanaan dura gochaa turan san baasuun barbaadu. Garuu Joon ammarraan booda
Amma sa'a kanarraan booda jalqabe jireenya koo keessa akkasiin tun barbaadu. Jireenya koo keessa. Garuu waan ati baruu qabdu sa'atii kanarraa jalqabee daqiiqaa kanarraa jalqabee xiiqiin jireenya kee akka bittinneessuu barbaadu akka diiguu barbaadu beekumsi irra jiraata. Bakka kamittuu jechuudha. Bakka kamittuu si bira akka nafne beeki. Akka jireenya koo diigdee kanatti sin diigaa. እበጠብጣለሁ ጌታ ምስክር አሳያለሁ። ታያለህ ሰውነትን ነው የምበጠብጥልህ። አሳያለሁ ማን እንደሆንኩ አታውቀኝም። ጌታ እና አገርታ nama taateen jiraattooti. Baraan ani jiraadhu keessatti nama taateen jiraattooti. Namaa gadi akka taatuun si godha. Na agarta yeroo dhiyootti akka jireenya koo diigdee kanatti jireenya kee hin jiraattan yaadi. Naman taa'etti yaadi. Sirriitti na hubadhu. Xiiqiin nama akkamii akka ta'e yeroo dhiyootti agarta. Hangana waan dubbadhee nagaa. Dhiifama. Baay'ee naaree jedhe galatooma waan hin jedhu hin qabu.